Tokko yoo irraa dhaabbate wayya. Falaa uqsimu niin kakadhaa bimaa tubsiruuna waan isin ijaan agartan iniin kakadhaa wamaa laa tubsiruuna waan isin ijaa hin agarre ta ija teessan irraa fagoo ghaybii saniinin kakadhaaya. Maal jechuudha? Hin agarree Khaaliqaa fi makhluuqa jechuudha. Ghaybiin khaaliqa akkasimi khaaliqaa fi makhluuqa jechuudha walumaa galatti gabaabdutti. Waan isin ijaan agartan jechuun uumama jechuudha. Ta isin ijaan hin agarree Khaaliqaa jechuu san. Akkasumatti waan isin ijaan agartan jasadaa fi ruuhii jechuudha ammas. Jasadaa fi ruuhii jechuudha. Akkasumatti ni'imaa mul'attuu fi ni'imaa dhokottuu jechuudha ammas. Ni'imaa dhokottuu fi ni'imaa mul'attuu jira. Akkasii jechuudha. Waan isin ijaan agartanii fi wamaa laa tubsiruun waan isin ijaan hin agarre ghaybii ta ija teessan irraa fagaatte saniinin kakadhaaya. Innahu Qur'aanni kun jawaabul qasmiin kana inni kakatameef innahu Qur'aanni kuni la qawlu jecha rasuulin ergamaa kiyyaati ergamaa kiyya Muhammad jecha isaatiya qaraasisuudhaan jecha isaati. Hawaasatti geessuudhaan, ummata biraan gahuudhaan jecha ergamaa kiyyaa kariim kabajamaa ta'eetiya. Qur'aanni kuni jecha ergamaa kiyya kabajamaa ta'eetiya. Geessuudhaan, qaraasisuudhaan, ummatatti geessuudhaan jecha ergamaa kiyyaa kabajamaatiya geessuudhaan. Haqiiqatti immoo inni kalaama Rabbiiti Qur'aanni kun. Akkasiimi? Garuu qaraasisuudhaan hawaasatti geessuudhaan jecha eenyuti? Jecha Muhammadii jechuudha. Akkasiimi sallallahu alaihi wasallam. Ummata qaraasisuudhaan hawaasa geessuudhaan jecha ergamaa kiyyaati yaa. Kana jaaba Rabbii jaanii bara. Innahu Qur'aanni kun la qawlu jecha rasuulin kariim ergamaa kiyya ka kabajamaati yaa. Jecha ergamaa kiyya kabajamaati. Hawaasa geessuudhaan, ummata qaraasisuudhaan, ummata biraan gahuudhaan jecha ergamaa kiyyaati yaa. Asim atimma wannii kiyya kana sagalee tiyya tana Tafsiirri kun ka ka Sheekh Abdurrazaaq hin jettu? Akkas jettaa bar. Waaniin an fasare jecha akkas jette. Waaniin an hime jecha kiyya goote malee asliin isaa keenyuti sila. Jechuma Rabbiiti jechuudha. Akka akkasiiti. Wamaa huwa Qur'aanni kun waan ta'an biqowli shaacirin jecha wallisaa waan taaniya. Jecha wallisaatii miti. Wallisaan jechisaa Wanniidha qaba, mana qaba, wazniidha qaba. Walaloon waznii qabdi, miizaana qabdi, beeytii jedhanii mana qabdi. Qur'aanni kun wanni akkanaa keessa hin jiru. Jecha wallisaatii miti. Wallisaan gizee wanni godhu waan agarree katabeeti waan katabee san Hangas takka kataba ammaas. Hanga je'e san miizaana ja'anii ni miizaana. Wazinii ja'aniiti hanguma je'e jechi duraatii fi jechi lammadaa miizaana tokko ta'uu qaba. Akkasii bar. Wazinii ja'anii akkasitti wazinii godha. Beeytii ja'anii akkasiimi harfii ta wanni takkaan fixa gizee fixa. Yoo siiniin eegale siiniin fixa akkasitti. Yookiin faadhaan fixa akkas godhaa warra hin agarre jecha walli isaatii miti quraanni kun. Wamaa huwa quraanni kun waan taa biqowli jecha shaacirin walli isaa waan taaniyaa jecha walli isaatii miti jecha waalli isaatii miti. Qaliilan maa tu'minuun, ee waa xiqqashoo ka amantan isin. Waa xiqqashomaa ka amantaniiya. Akkana jechuun xiqqasho illeen amantan jechuu isaati. Itti hin amantanii jechuu isaati. Amma oggu takka takka abaluu mana kana dhufaa yoo siin jaan hin dhufuu jechuu warra. Oggu takka takka illee hin dhuftu yoo siin jaan amma ni hin dhuftu jechuudha. Akkasii qaliilan waa xiqqasho illee Maa tu'minuuna, waama xiqqoo takkaaya, maa tu'minuuna, ka isin Qur'aana kana dhugoomsitan waa xiqqoo takkaaya. Kana jechuun nilleen dhugoomsitanii jechuudha maanaan isaa. Walaa biqawli, Qur'aanni kun jechaa kaahinin raayduudhaa hin ta'an. Jecha raayduutii miti. Warra waa raagu. Jechee warra waa raaguutii mitiya. Qaliilan xiqqashollee maa tazakkaruun, xiqqashuma tokko gorfamtanii yaasin. Xiqqashuma gorfamtanii. Inumaa xiqqashollee hin gorfamtanii jechuu isaati maanaan isaa. Min walaa biqawlii kaahinin, jecha wallisaat, jecha raayduutii miti, warra waa raagu jecha isaaniitii miti. Qaliilan maa tazakkaruun, xiqqashumaa ka gorfamtan isin. Qur'aana kanaan ka gorfamtan xiqqashoo jechuun inuman gorfamtaniyu jechuudha. Tanziilun, buufamaadhaa Qur'aanni kun. Min Rabbil aalamiina, Rabbii aalamaa biraa buufamaadha yaa. Rabbii aalamaa biraa buufame. Wa innahu latanziilu min Rabbil aalamiin nazala bihi ruuhul amiin alaa qalbika litakuuna minal mundiriin bilisaanin arabiyyin mubiin jechuudha. Akkas jechuudha. Ka bu'een Rabbi biraa bu'e. Ka bu'een Jibriil. Ka irra buusan qalbii Muhammadi. Wanni buufameef akka namaan dinniinu. Afaan Arabaa haadhoo afaan Arabaatiin bu'e gizee buusu. Gurbaan tokko akki jee, Qur'aana kana jee niin hamadhe jee, Qur'aana kana gaaf tokko. Niin hamadhe jee. Akkiniin je'ee hamadhe. Hin agarree, jecha hin agarree wallisaati jeetiin hamadhe jee. Kuno nabiyyii Rabbii isaa qara'u jiruun arke jee, dhagee jee subii. Wamaa huwa biqawli shaa'irin, jecha wallisaatii miti, qaliilan maa tu'minuun hajoo. Deebi'eetiin jee jecha wallisaa eega hin taane jecha warra waa raaguuti. Gizee nan je'u wamaa huwa biqawlii kaahinin, jecha raayduutii miti. Gujoo aya Qur'aanni kun Muhammadumaa tolcheen jee jeefirra ammas. Muhammadumaa tolchee jee ammas. Tanziilun min Rabbil aalamiin, Rabbii aalamaa biraa buufamee je'ee waan ani niyyadhe san na harkaa dhawee jee bar. Ni amanee bar, amanee bar, amanee bar. Quraanaan ani hin agarre hamadhe. Quraanaan ani hamadhee hin agarre cubbuu irra kaayuu deemu akkasitti aayanni sadeen kun na harkaa dhaweetiin amanee jee. Walaw taqawwala, laa kun aayanni itti aanee, osoo je'e aleynaa nurratti Muhammad ba'da al-aqaawiila, garii jechootaa nurra je'e, waan nuti hin je'iniin garii jechootaa silaa nurra je'ee, Rabbii je'e je'ee silaa dhagarree nurra kaaye. La'akhadhnaa minhu, nuti ni qabnaa Muhammad, bilyamiini, mirga keenyaan isa qabnaaya. Kana jechuun humna humnaan qabna jechuudha. Mirgaan qabna jechuun humnaan jechuu isaati. Silaa hin agarree. Akkuma jarri ji'u san, akkuma isin jettan sanitti Muhammad silaa ka tolchu ta'e Qur'aana. Walaw osoo taqawwala je'e aleynaa nurratti je'e Muhammad ba'ada al-aqaawiili garii jechootaa. Cufa Qur'aanaatii miti. Garuma isaatu aqaawiila jechuun waa xiqqasho. Aqaawiil jechuun jecha waa xiqqasho jechuudha. Gartee maa? Garii jechootaa. Aqaawiil jechuun bar jecha waa xiqqashoo takka osoo nurra je'e. San booda Rabbiitu na khannee silaa je'e nutuu firraa dhorkinaaya xabaqaa nu ta'uu hin baddinaa. Nutuu firraa dhorkina la akhaznaa minhu nutuu ni qabnaa Muhammad bil yamiini mirgaan isa qabnaaya. Jabeenya keenyaan isa qabnaaya. Summa eeganaa laqaxa'naa ni ciqqooyna minhu isarraa Muhammadirraa ni ciqqooyna watiin hidda isaa hidda qalbiidhaa guddaa san. Hidda qalbiidhaa watiin ka ja'aniin san ka qalbi deemu dhiiga dabarsu san hidda san silaa ciqqooynaaya. Abbummaan fadheewu hidda qalbii san yoo muran ni du'a. Ni du'a san. Abbummaan fadheewu hidda guddaa dhiiga qalbii irraa fuudhee qaama keessa raabsuu jiran. Hidda nagarree qalbiidha deemu san hidda guddaa qalbii san watiin jechuun hidda guddaa qalbiidhaa sanii watiin jedhan. Ka onnee tanaaf dhiiga raabsuu jiraan guddaa san hidda san murraa yaa sila hidda san ciqqooyna abbummaan fadhe hiddi san ka ciqqaawe nima du'a jechuudha. Laqaxa'naa silaa ni murra minhu isarraa watiin hidda isaa guddaa ka qalbii deemu san irraa murraa silaa. Silaa ni jeefnaa nutu. Famaa minkum isinirraa min ahadin namni tokko anhu isarraa haajiziina nu dhorkuu hin dandeessanii hogguu san. Namni tokko hogguu nuti hidda isaa hidda isaa hidda dhamaa hidda dhamaa guddaa ka qalbii san ciqqooynu namni tokko isarraa isinirraa nu dhorkuu hin dandeessanii hogguu san. Nutuu if cinaa jirra. Wa in famaa minkum isinirraa min ahadin namni tokko anhu isarraa Muhammadirraa haajiziina girdoo nutti tahuu hin dandeessaniya girdoo isarraa nu dhorkuu keessatti girdoo nutti tahuu hin dandeessaniya tokkoo keessa akka nuti isan qabne girdoo nutti tahuu tokkoo keessan girdoo nutti tahuu hin dandeessaniya. Akkana jechuudha. Akkana jechuun Qur'aanni kan Muhammadii miti jechuudha. Akkasii bar. Qur'aanni kasaatii miti. Mee hin agarree yoo Muhammad ka tolchu tahe fa'atuu bi'ashari suwariin muftariyaatiin hin jenne? Yoo ka Muhammad tolchu ta'e ta tolfamte 10 fidaa suuraa 10 akkasii akkasii miti. Ee waan namni tokko uume arabni guutuun kun uumuu ni dadhaba. Ee inni kophaa isaattuu ka uume yoo ta'e isinis wal tahaati wal gargaarsifadha deemaati uumaa. Booda maal jeen? Suwa suuratan suuraa takka jeen. Suuraa 10 jeen. Deebi'ee suuraa 10 gizee dadhaban takka jeen. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله سورة takka fakkaattuu quraana kanaa fixa fidaa jeen takka hin dandeenyee jechuudha. Akkasii jechuudha. Quraanni keenyuti ka Allaahiti. Wa innahu Qur'aanni kun latazkiratun gorsaaya lilmuttaqiina warra Rabbi sodaatuuf gorsaaya. Ka Rabbi sodaatu itti gorfama. Ka ayaa qabu, ka onneen jiituu, ka waa firra eegu. Olii tanaa wayiin na harka kaameeraan narra jira jee waa firra eegu meeyta. Muttaqiin jechuun kana jechuudha. Arteeme? Ee. Wa innahu Qur'aanni kuni latazkiratun gorsaaya lilmuttaqiina warra Rabbi sodaatuuf gorsaaya. Ka Rabbi sodaatu itti gorfamaaya. Wa innaa lana'lamu nuti ni beekna anna minkum isinirraa. Mukazzibiina, warra Qur'aana kana kijibsiisuu jira, ni beeynaaya, ni beeyna. Isinuma kana keessa warri Qur'aana kana kijibsiisu ni jira, ni beeynaaya, ni beeyna. Laa tasma'u lihaadha alqur'aani walghaw fiihi, warra jiru hin dhageefina. Qur'aana Muhammad kana hin dhageeffatina, hogguu inni qare itti gooha, itti waca, la'allakum taglibuuna, akkana garree hogguu itti iyyitan callisiiftanii jecha chi'ee. Isinirraa warri Qur'aana kana kijibsiisu ni jira, ni beeynaa miti, ni beeyna. Rabbi maqaa naman kaasu bara. Hogguma ati hammaattee, hogguu ati hammaattee wasanaa baate, abalu abalu sin jaa Rabbi. Inna Fir'awna wa Haamaana jenne. Qur'aanni gizee isaan rabbummaa himatan, gizee isaan quufanii baxilaanan, abalu abalu hogguu takka takka barra as dhaabbattee abalu jechuun ni ta'a bara. Maqaa dha'u, adabalu, adabadhu, maal adabadhu, amma booda abalu faa jettee guyyaa takka takka warra bid'aa kana as dhaabbattee, Sheekh Maarree adabadhu, asii qarxaasa ganda keessaa beeraa fi ijoollee wali qabdee dhiisii, waan akkana tusii fi hurruuma keessa teessee hogguu inni wasanaa dabre maqaa dha'uun numa jirti. Hanga inni immoo wasanaan dabrin waan akkanaa jira jetteetuma haasofti. Da'awaa goota. Bid'aan ni jirti ganda keessa jetteetuma da'awaa goota. Akkas gaafa dubbiin hadhoytee hoo, Rabbiinuu bar inna Fir'aawna wa Haamaana jee bar maqaa dha'ee bar jara gurguddoo kan warra mootootii jallinaa kan. Rabbiin ammoo asitti ilaal. Wa innaa lana'lamu, nuti ni beeyna, anna minkum, isin keessa, mukazzibiina, warra Qur'aana kana kijibsiisuu jira, ni beeynaaya. Maqaa naman dha'u Rabbi ni beeynaaya. Gartee ma akkasi da'waan akkana, usluubni da'waa akkana. Nama maqaa kaasuun qabdu. Maa baalu aqwaamin jaa, maali jarri tokko tokko, maali jarri tokko tokko? Yaa Rabbi, nabiin gizee gorsu. Hawaasan balleessi asuma keessa jiraa bara. Maqaa namaan kaasu. Maa baalu aqwaamin. Maali haalli jara tokkoo waan akkanaa dalagan? Ji'a. Hawaasan balleessi asuma jira. Akkas. Yoo inni immoo firinxiixee anfariiree adabachuu dide, gaafa kan daaraan tuquun dirqama. Akkuma Rabbi inna Qaaruuna, inna maarree jee haasofsanitti gartee. Wa innaa, nuti, lana'lamu, ni beeyna, anna minkum, isinirraa, mukazzibiina, warra Qur'aana kana kijibsiisuu jira, ni beeynaa. Kana mallaan Rabbii akkasitti qolola keessatti haasawa. Osoo maqaa namaan ka'e. Wa innahu, Qur'aanni kun, la hasratun, sheena tahuu jiraata, guyyaa aakhiraa sheena tahuu jiraata. Alal kaafiriina, kaafira irratti guyyaa aakhiraa sheenaa tahuu jiraataaya. Warri Qur'aana amane badhaafamu. Hogguu warri Qur'aana dhugoomse darajaan isaanii mul'atte, sadarkaan isaanii mul'atte. Warri Qur'aana kana kijibsiise immoo sheena'uuf jiraatanii. Ah, yaa obboleesso, way maalumaaf jala deemuu baadha, maal itti amanuu dhabne jedhama. Wa innahu, Qur'aanni kun, la hasratun, sheena ta'uu jiraata guyyaa aakhiraa. Guyyaa aakhiraadhaa sheena ta'uu jiraata. Alal kaafiriina, kaafira irratti sheena ta'uu jiraata. Way bada, maaliif ama itti amanuu dhabne, maa dhugoomsuu dhabne? Warri Qur'aana dhugoomse hogguu darajaa argate jechuudha. Wa innahu, Qur'aanni kun, la haqqun, dhugaadha, haqa, haqa mamii hin qabne, haqa laaqaa hin qabne yaa Qur'aanni kun. Yaqiin, ammallee dhugaa shakkii takka hin qabne Qur'aanni kun. Dhugaa shakkii takka hin qabne. Rabbi biraa ta'uu keessatti, Rabbi biraa dhufuu keessatti haqaaya aqilli ni beeka. Namni nama aqli qabu biratti. Wa innahu, Qur'aanni kun, la haqqun, haqaaya, haqa mamii takka hin qabne, laaqaa hin qabne, yaqiin, dhugaa hin agarree makaa takka hin qabneeya. Nama aqlii qabu biratti. Haa aqilli ni beeka. Aqilli ni beeka yaa. Fasabbih, qulqulleessi. Bismi rabbika al-aziim, maqaa Rabbii keetii guddaa qulqulleessi yaa. Waan isaan hin malle irraa qulqulleessi. Waan isan fakkaanne irrinaa fi eybiirraa maqaa Rabbii keetii guddaa qulqulleeysi jee bar. Yaa obboleessoo, kanuma Rabbi Qur'aanaa kana nuu kanne, alhamdulillah wallahi. Suuratul Qalam, Suuratul Qalamiin isiin tun suuraa Makkaati. Tartiibni isiidhaa 67. Lakkoofsi isiidhaa 2. Lakkoofsa lammaffaati. Lakkoofsa lammaffaati. Suuratul Qalam booda bute, Suuratul Alaq booda bute haa. Lakkoofsa lammaffaati. Lakkoofsi isiidhaa 2. Ayanni isiidhaa 52. Isiin tun eega suuraa Alaqii buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin ni jalqaba. Arrahmaani, ka rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal ga'e, jallaa qaceelaa, mu'minaa kaafira, saaliha xaaliha, wahuma takka illee dachii tanarratti hin hanqanne. Arrahiimi, ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu. Maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Nuun, Nuun jechuun qubee takka dadhabsiiftuu jechuudha. Tanbiihun, nama dammeessiti qubeen tun. Alaa ijaazil Qur'aani, Qur'aanni dadhabsiisaadha jechuu irratti nama dammeessiti. Ishaaratun, wanni isiin nama akeektu qubeen tun, alaa anna haadha alqur'aana, qur'aanni kuni, fawqa xaaqatil bashar, dandeettii namaatii olii, ilmi namaa harka keessaan qabuu. Qubeen tun qubee takka jechuudha. Hiikkaa isiidhaa Rabbumaaf beeka jechuudha. Qubeelee yogguu takka takka Rabbiin takka takka fida, qaaf jee fida. Huruuful muqaxxaa, qubeelee dadhabsiiftuu mummuramtuu jee. Hogguu takka immoo lama lama godhee fida. Asitti nuun jee, bakka biroo saad jee, bakka biroo qaaf jee. Takka takkaan fida. Bakka birootti immoo lama lamaan fida. Xaahaa, Yaasiin jee lama lamaan fida. Bakka takka takkatti immoo sadi sadiin fida. Sadi sadii fida bara. Maal jee? Haamiim. Meeqa amma? Lama isa haamiim. Haamiim lama. Alif laam miim jee sadi sadii fida guu takka takka. Alif laam miim sadi sadiin fida. Guu takka takka immoo afur afur fida. Afur afur fida. Alif laam miim saad. Meeqa afuriin? Alif laam miim saad. Alif laam miim raa. Afurimi. Hogguu takka takka shan shani fida. Haa miim ciin siin qaaf. Shaniimi. Kaaf haa yaa ciin siin qaaf. Shaniimi. Shan shani fida jechuudha. Shanii ol hin jirtu. Cufti isiidhaa mummuramtuudha. Huruuful muqaxxa'aa jedhaniin takka takka fida, lama lama fida, sadi sadi fida. Gartee Qur'aanni kun dadhabsiisaa jechuudha. Namni harka keessaan qabu jechuudha. Dandeettii namaati, fooqa xaaqatil bashar jechuudha. Wal qalamii, qalamaaniin kakadha. Ifii wamaa yasxuruuna, waan barreeysaniinin kakadhaaya. Qalamaa fi waan barreeysan. Waan barreeysan. Barruu warri waa beeku barreeysu. Barruu saniinin kakadhaaya. Lal malal. Wanni si himu bar barruun barreeffamte tuniif hangam takka Barruun darajaa qabdi, wanni barreeffamee taa'u kun. Beekkomsi sadarkaan inni qabu, namni beekkomsa qabu darajaa inni qabu. Ee, namni beeku malee waa barreessaa? Akkasuma akkasuma. Wanni sii himu jiru bar ilmiin islaamummaa keessatti akka darajaa isiin qabdu. Qalamaa fi alqalamu akhul lisaan jedhaniin. Qalamni obboleessa arrabaati beeka. Waan arrabni ibsu qalamnis ibsuu numa danda'a. Akkasii bar. Namni bar wooma arrabaan je'u tana barreessaa bar gaafa garii. Akkasuma wooma haasa'u tana barreessa jechuudha. Obboleessa eenyuti inni? Obboleessa arrabaati. Akhul lisaan inni. Akhul lisaan. Arrabaa gadi hin jiru bar. Sabaata goote. Arrabni arraba kana yaada kee ittiin ibsattaan, yaada kee ittiin ibsattaan arraba kana. Qalamaas yaada kee itti ibsatta. Waan arrabni ibsu san qalamni siif ibsa jechuudha. Garuu beekumsi wanni agarree dhaloota dhufaa fi dabraadhatti, dhaloota kanarraa dhaloota kaanitti dabree, beekumsi ilaa zamana keenya kanaa ka gaheen maali? Barruu barreeffamte sani. Waan barreeffamee taa'u sani. Akkasuma silaa hin agarree. Nuti bara kitaaba Ibnu Teeymiyaa faa bar bitannee dubbifnee bar. Kitaaba Ibnu Teeymiyaa faa ka barreeffamee dubbifnee bar. Ibnu Qayyim faa ni dubbifnee bar. Kitaaba isaanii barruudhaan taa'ee ilmi isaanii. Wanni barruudhaan taa'ee hangam takka nu fayyaddi? Dhaloota dhufu hangam takka fayyaddi? Akkasuma qalamaa fi waan barreeffameen kakadhaaya. Wanni barreeffame san maal? Beekumsa qaba. Beekumsi gahee inni qabu. Namni beekumsa qabu mas darajaa inni qabu. Qalamni waa barreessuun, waa dubbisuun darajaa isiin qabu. خلق الإنسان ما يجي اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. ربي خي أرجاء الذي علم، أرجما سلال، الذي علم بالقلم، ilma namaa qalama waa barsiise. علم الإنسان، ilma namaa ni barsiise، ما لم يعلم، waan inni hin beekne barsiise. Barruu dubbisuu, ilmii culuma saayinsii ta'us, ilmii shari'aa ta'us, eenyu barsiise kana ilma namaa? Allah jechuudha. Wanni barraawee taa warra nama fayyadee moo hin fayyadne? Dhaloonni dhufaa dabraa waa barreessee, waa kasabee deema. Wanni tun hangam takka nama fayyadde laal. Qalamaa fi وما يسطرون, waan barreessan, qalamaan barreessan san. Saxiraa jechuun kana jechuudha. Lala, saxiraa jedhaniin asirraa ilaa asii wanni barreeffame kun maal jedhaniin? Saxiraa jedhaniin. Waan saxira laala laala, akkana asirraa akka wanni barreeffame kun maal jettee nama kana? Saxiraa jedhaniin. Barruu, qalamaa fi barruu tanaaniin kakadhaaya. Garteemma ilmiin gahee inni qabu, beekumsi darajaa inni qabu, namni ilmii qabu qooda inni qabu Rabbiin si hima jechuudha. ما أنت، ati waan taane يا محمد، بنعمة ربك، tola Rabbiin sii oole, nabiyyummaa Rabbi sii kanne tana kana qabattee, بمجنون، maraataa waan taanee. Ati aaqila namaati malee, irra hayyuu namaati malee. Ati qananii Rabbiin, ما أنت، ati waan taane يا محمد، بنعمة ربك، tola Rabbiin kee sii oole, qananii Rabbiin si qanani'e guddoo tana qabattee, بمجنون، maraataa miti. Ati maraataa miti malee. Namichi maraataa siif hin jiru san fitti haa deebi'u. Waa isaanuma warra kafreen maraata malee, ka darsa facaase, ka Rabbii wallaale isaani malee. Ati nabiyyummaa guddoo sana qabattee, tola Rabbiin sitti oolee guddaa kana qabattee, maraataa miti. Ati irra aaqila namaati malee, ati irra hayyuu namaati malee. وإن لك، siif يا محمد, arraba namaa kasit dheerate, afaan namaa ka naamusa sit dhabe kana, afaan namaa ka adaba sit dhabe kanaa jecha, لأجرا، mindaadhaas si jiraaya. Waan afaan namaa irratti obsite jecha, maraataa sin ja'anii, kijibaa sin ja'anii, saayiree sin ja'anii, afaan namaa irratti waan obsite jecha, arraba namaa irratti waan obsite jecha, لأجرا، mindaa sii jiraa يا محمد، غير ممنون، gargar hin cinne, mindaa gargar hin cinne. Hayaata zalaalam, dardarummaa zalaalam, qananii zalaalamii sii jiraa يا محمد. وإن لك، siif يا محمد, afaan namaa irratti waan obsite jecha, arraba sit dheereessan kana irratti waan ciniinnatte jecha, لأجرا، mindaa sii jiraaya, mindaa غير ممنون, gargar hin cinne. Mindaa akkanaa sii jiraaya, mindaa gargar hin cinne, bakkatti dhaabbatu hin beekamne, dhuma hin qabne kanaa sii jiraaya. Wa innaka, ati yaa Muhammad, anaan ragaa sii baha, afaan namaaf irraa dhiisi, anaan ragaa sii baha, la'alaa, ati irra jirta, khuluqin, haala amala irratti ol aantee jirtaaya, haala amala irratti ol aantee jirta. Haala amala aziim guddaa irratti ol aantee jirtaaya. Haala amala guddaa irratti ol aantee jirta. Tawaadu'a qabda. Abbaa tawaadu'aati. Rahmata, abbaa rahmataati. Obsa, ba'aa, ilmii, dhiifama namaa godhuu, irra namaa kutuu, kanarratti ol aantee jirtaa yaada. Kanarratti ol aantee jirta. Haala amala gurguddaa kanarratti ol aantee jirtaa yaada. Wa innaka, ati, la'alaa, ol aantee jirta, khuliqin, haala amala irratti ol aantee jirtaa yaa. Kam haala amala kam? Aziim, gurguddaa. Akka obsaa faa, akka ilmii faa, akka saalfachuu faa, qaanyii qaba nabiin. Kaana nabiyyu maal jee, ashaddu hayaa'an min al-azaraa'i fi khidrihaa. Intala dubraa girdoo keessa jirturra isaa qaanfataa jedhan. Intala dubraa ta gizee keessummaan dhufe baddu koottu hoojjumarra kaayyaanii barbaadanii dhaban takka nagarre. But intala isa kutti jiru. Ta amma download gootee buustu tanaa miti. Ta ammaa bar dhiira download gootee buusti. Ta dhabamtuu koottu shaawuma danfisi jedhanii dhaban takka hin jiru, firraa ayyuu guddoon shaayirra keessa. Dhabamtee sanirra eenyurra qaanfata? Nabiyyi irra qaanfataa jechuudha. Haala amala guddaa moo guddaa miti? Haala amala ol aanaa irra jirtaa. Obsa hin hamatamu, nabiin hin hamatamu. Obsa keessatti hin hamatamu. Gara laafintii keessatti, jeynummaa keessatti hin hamatamu. Rahmata keessatti hin hamatamu jechuudha. Ati haala amala ol aanaa irra jirtaa yaa. Wa innaka, ati yaa Muhammadow, la'alaa, ol aantee jirta, khuluqin, haala amala aziim guddaa irratti ol aantee jirtaa yaa. Haala amala guddaa. Fasatubsiru, arkuuf jiraatta. Waan isaan qabachuu jiraatu. Arraba akkana sit dheereysan kana. Afaan adaba sit dhaban kana. Arkuuf jiraatta. Waan isaan qabachuu jiraata. Wayubsiruuna, isaanilleen arkuuf jiraataniya. Atillee ni agarta, isaanillee walumaan agartuuf jiraattaniya. Akka dubbiin isaan sin jaan tun lafan badne, waan isaan sin jaan kun akka lafan badne, dubbiin tun atis ni agarta, isaanillee hin argan. Bi'ayyikumul maftuuni, maftuun eenyu keeysaniitu maraatummaan mokkoromee? Ati ka Rabbiin nabiyyummaa sii kanne kanaan maraatummaan mokkorame moo isaa warra Rabbi wallaalee kafreetuutu maraatummaan mokkoramee? Atiis ni agartaa, isaanillee walumaan arkuu jiraattaniya. Warra Rabbii amanuu dhabee darsa facaase kan warra Rabbii wallaale kanaan maraataadha moo ati kan Jibriil itti bu'ee Quraana kanneefi kanaan maraatummaa qabaa? Walumaan arguuf jiraattaniya. Fasatubsiru, arguuf jiraatta. Wayubsiruuna, isaanis arguuf jiraatan. Maal? Bi'ayyikumul, eenyu keeysaniitu, maftuun, maraatummaan mokkoromee. Maraatummaan mokkorame. Siituu maraatummaan mokkorame moo isaaniitu Rabbi dhabee Rabbi kafree maraatummaan mokkorame? Ganaadha arkuuf jiraatanii, atis ni agarte, isaallee ni argan jechuudha. Kamiin maraatummaa mokkorame? Akki jaan Waliidii fi Abu Jahlii akki jaan sheeyxaana qabaa jaan Muhammad. Sheeyxaana tokkootu isa kana laaqee jaan. Sheeyxaana tokko mokkorame jaan. Yaaba gurbaan kun mokkoramaadha jaan. Maal? Sheeyxaana tokko baza baza haasawsisaa yaa. Waan dhiisuuf waan haasa'u hin beeku, laal osuma haasa'u annabi if hin jeeya. Waan je'uu fi waan dhiisu adda wallaalu. Sheyxaana tokkoodhaan mokkorameeya. Sheyxaana tokkoon mokkorameeya. Siituu sheyxaanaan mokkorame moo isaantuu mokkoromaadhaa arkuuf jiraatan. Bi'ayyukumul eenyuu keeysaniitu maftuun maraatummaan mokkoramee isaan warra kafreetu maraatummaan mokkorame moo atii arkuuf jiraataniya. Inna rabbaka rabbiin kee huwa a'lamu ni beeka biman dalla nama jallate an sabiilihi karaa isaatirraa jallate ni beekaaya ka darsa facaase ka karaa isaa dhiisee darsa facaasee bazaabbazees rabbi ni beekaaya ni beeka. Wahuwa akkasumatti a'lamu rabbi ni beeka bilmuhtadiina warra qaceelees rabbi ni beekaaya. Rabbi ni beeka lachuu adda beeka rabbi. Rabbi inna rabbaka rabbiin kee huwa a'lamu ni beeka biman dalla nama jallate an sabiilihi karaa isaatirraa jallatee hin agarree Karaa isaarraa jallate ni beeka. Jallaa ni beeka. Wahuwa akkasumatti Rabbiin a'lamu bilmuhtadiina warra qaceelees ni beeka. Falaa tuxi'il mukazzibiina qaalii hin godhin tole falaa tuxi'il tole hin jiin mukazzibiina warra dhagarree amantii kijibsiise. Si kijibsiise kana nabiyyummaa tee kijibsiise tole hin ji'in tole hin ji'in waan isaan sin ja'an tole hin ji'in tole sin ji'in maallaqa faa sii kanninaa angoo faa sii kanninaa intala arabaa bareedduu faa si fuusinaa tana tole hin ji'in. Wadduu ni gaabban, yaa Muhammadoow ni gaabban, low tudihinu osoo ati isaanii sobamtee, fayudihinuuna isaanilleen sii sobamanii silaa numa gaabbaniiyaa. Silaa atiis isaanii sobamtee isaanilleen sii sobamanii numa gaabban ni gaabban. Atilleen akka jedhaniin koo Muhammad Rabbii kee si wajji gabbarraa keenyaas nu wajji gabbarii jedhaniin. Rabbii kee baatii gabbarraa keenyallee baatii takka nu wajji gabbari jedhaniin. Akkasitti ibaadaa tana waliin naqannaaya. Waliin naynee walirra deemnaaya. Atis afooshaa teenya koon laali, nutis afooshaa tee tana ni dheeyna. Akkasitti maabara keenya koottu atis nutis maabara kee kana ni dheeyna. Booda ka irra mirqaana qabu laalleeti. Ka irra nama booju ibaadaan isaa nama boojitu sanitti hafnee kaan diinaaya kaan diinaa ja'anii amma duuba waliin laaquun ni taati shirkii fi tawhiida waliin laaquun ni taati waan biroo yoo ta'e dirdirii ni goota waan biroo dirdirii gootee Akkasi woli idaatee atiis bakka jirtu san irraa xiqqoo as siixee isaanilleen bakka jiran irraa xiqqoo as siqanii akkasi haree hudnaa hudnaa jedhanii jira bara addunyaan atiis haqa kee xiqqoo dhabi atiis dhabi siin jedhanii chaartara uumta chaartara hudnaa jedhanii waa uumta hin jiru inni kan amma numa jirtii bara. Atis kana dhabii koo as siqi, atis kana dhabii koo as siqi ja'anii akkasii wali siisuun silaa atis toohida kana dhiiftee gama shirkii xiqqoo as siite isaanillee shirkii isaanii tanaa wajjin gama toohidaa xiqqoo as siqanii atis isaanii sobamtee isaanillee sii sobamanii silaa ni gaabbaniya. Duba ni taati? Diinni islaamaan ta'u wanni kana. Diinni Islaamaa machaachaaliin ni jira. Amantii wal kabajuun ni jira. Amantii isaanii kabajjee teetiis si kabajuun ni jirti. Akkasuma akkasuma garuu immoo atiis teenya koottuutii bishaan si fafacaafna. Si cuubnaa yaa guyyaa cuubaadhaa koo si cuubnaa. Guyyaa cuubaadhaa koo nutilleen guyyaa ayyaana keessanii dhufnee dirree iidaa si hojii salaannaa. Atilleen guyyaa cuubaadhaa si cuubnaa yoo sin jedhan amma tolee ni ta'a. Maal si cuuban? Sibqa tallaa jiru si cuubee si uume. Waman ahsanu min Allaahi sibqa. Namni rabbi irra nama cuubuu beeku ni jira. Kanaafuu kafartee moo kafar? Hin jirtu jechuudha. Silaa ati sobamtee isaanilleen si sobamanii walirra yaatanii federation ibaadaa tana federation gootanii walin maytanii silaa ni gaabbaniyaa. Wadduu ni gaabban low tudhinuu osoo ati isaanii sobamtee xiqqoo bakka jirtu sanirraa siixee as tawxiidarraa siixee fayudhinuuna isaanilleen sii sobamanii dhufanii achillee rabbii kee si hojii abbadanii silaa ni gaabbanii hin jirtu. Lakum diinukum waliya diini malee hin jirtu, akkana walirra yaa'u hin jirtu. Tanaaf walaa tuxi tole hin jiin kulla hallaafin cufa nama dharaa fi dhugarra kakatu. Wallaahi ma jedhu dhararrattis kijibarrattis wallaahi ma jedhu kana tole hin jiiniyaa. Woma cufarrattu dhararrattis wallaahi ma jedhu hin jiru, dhugarrattis wallaahi. Kakuu bar namni akkanumatti hin kakatu. Kakuu oguma namni wanni si kakachiisu dhufe kakatta malee wallaahi wallaahi. Walaa tuxi'i tolenjiin kulla hallaafin cufa nama akkaan kakachaa oolu. Xiqqoo fi guddoorra kakachaa oolu. Dharaa fi dhugarra kakachaa oolu tolenjiin mahiin ammallee xiqqaataa kan ta'e, xiqqaataa sablaa nama akkanaa tole hin jiin. Hammaaziin akkaan nama hamatu, abbaa duubatti foon nyaatu, foon namaa nyaatu, hammaaziin akkaan kan nama hamatu. Yaa nabiyyi Rabbii, namticha waan inni qabuun yoo dubbanne hoo jennaan, waan inni qabuun isa duubatti yoo dubbatan hama jedhamtiya. Ta inni qabuu fi ta inni hin qabne yoo dubbatan immoo hamaa fi kijiba irra kaayuu jedhamtiya. Hammaazin akkaan nama hamatu. Keessaafuu hamniti jaan hamti faakihatun nisaa jaaniin, faakihatun nisaa kuduraa dhaladhaa. Dhalaan gizee walitti qabamte kuduraa kam nyaatti beektaa? Kuduraa maangoo miti harka isaan nyaatan. Nama nyaatan nama. Abaluu heerumtee baate. Abaluu waatti hin tolle. Ari'ee bar. Fokkottu je'eenii bar. Ta biroo irra fuudhee bar jedhan. Hammaaziin akkaan nama hamatu. Mashaa'iin ka nama jidduu deemu. Binamiim faradaan nama jidduu deemu. Mashaa'in binamiim mashaa'in ka nama jidduu deemu. Binamiim faradaan nama jidduu deemu. Mannaa'in qorqodaa lil khayri qabeenya isaa nama qorqodu. Mannaa'in qorqodaa lil khayri qabeenya isaa nama qorqodu. Mu'tadiin roorrisaa ka namatti roorrisu. Asiim diliin irraan qaarte. Diliin irraan qaarte. Utulliin garaa jabaatu yookaan mataa jabaatu jechuudha. Mataa jabeessa. Utulliin mataa jabaatu ka mataa jabaatu. Dingaayiraas hajaan san. Utulliin ka mataa jabaatu. Ba'da dhaalika kana cufa booda zaniim ilma zinaa kan ta'e, ilma zinaa kan ta'e. Akkanaa kana tole injiiniyaa. Rabbiin duraan Abu Jahlii fi Waliid wajjin oofeemi boodarra Waliiduma keessaa fudhatee bar Waliid ibn Mughiiraadha. Haala meeqatti himema Rabbiin? Haala sagal, waa sagal, waa sagal. Waa sagalti dubbate Rabbiin. Hallaafin, mahiin, lama, hammaazin, sadi, mashaa'in, afur, mannaa'in lil khayri, shan, mu'tadin, jah, asiim, torba, utullin, saddeet, zaniim, sagal. Meeqa? Waa sagal. Namticha sifa sagaleen kana qabu tolen jiin, kana qaalii isaan godhin jiin. Hogguu aayanni kun bu'e Waliid farda fudhateetuma dhageeffate aayata kana. Na'am, tanaas nin qaba. Hallaafin mahiin gizee joo ee nin qaba. Hammaazin nin qaba tanaas. Mashaa'in binamiim ee tuniis tiyya. Mannaa'in lil khayri ee tanaas nin qaba. Mu'tadin ee tuniis tiyya jejaan. Asiim dalagaa tiyya tuniis. Utullin tunaas nin qaba. Zaniim gizee jee a'aa tiyyaa miti jee bar. Ilma zinaa kana hin fudhadhu jee. Ani ilma zinaatii miti jee. If hin beeku ilma zinaatti larra. Arra Rabbiin saaxile malee. Tana aayyuma tiyyaan gaafadha jee goraadee fudhatee gama haadhaa qaceele. Yaa aayyoo tiyya jeen. Sifa sifan agarre 9 naan je'e Qur'aanni Muhammad. Sifa 9 naan je'ee sifa 8 nin qabaayaa. Ta 10ffaadhaa ilma zinaan naan je'e sii bakka irraa na fide beeka himi jeen. Yoo namni ilaala akkattiin goraadee tanaan bakka lama si mura jeen akkatti. Yaa ilma kiyya jetteen namtichi Mughiiraa jedhan kun Mughiiraan Waliid ibn Mughiiraatii minni abbaan kee ka amma Mughiiraa jedhan kun abbaa qabeenyaati. Firaasha hin danda'uu jaarsi namtichi firaasha hin danda'uu. Takkaa wali dhufnee akkan na korrooxeen beeku yaa. Firraa hingaa yoo du'e qabeenyi isaa ganda isaanii dhaala. Ilmoon qabdu jedhanii gandi dhaala. Firraayin gaara dhaqee namicha tiisisee tokkotti if kannee akkasi ilmoo gara qabadhee akkasitti hin agarree sii kana si dhalee qabeenya kana hambisee jetteen. Ati abbaan kee namichicha re'ee tiisu sanii jetteen. Akkasi ee akkasi goraadee achi deebisate jechuudha. San dura ilma halaalitti if beeka. Rabbi la Rabbi yoo taa'uu didde akkas si qaanyeessa laal. Yoo taa'uu didde taa'iin si dadhabde akkas si qaanyeessa kun. San dura ilma halaalitti if beeka. Arra immoo ilma zinaatii jechuun hawaasa cufaaf beekte jechuudha. Dirree isaa. Ee namuu dhagee innilleen fudhate jechuudha. Haatilleen akkasitti du'a jalaa baate. Utullin mataa jabaatu. Ba'ada zaalika sifa kana booda waan amma dubbanne kana boodaan zaniim zinaa kan ta'e ilma zinaa kan ta'e an kaana zaamaalin an kaana yoo ta'e inni kun zaamaalin abbaa qabeenyaa yoo ta'e wabaniini abbaa ilmaanii yoo ta'e Amantiidhatti duuluu qaba. Nabi Muhammad sagantaa godhatee sagantaa Muhammad sagantaa godhatee matatti hidhachuu qaba. Jeeban Rabbiin. Shakkaruu qaba malee. Silaa shakkaree Muhammad jabeessuu qaba malee. Godhii tiyya tana silaa hin agarree galataan qeebaluu qaba malee akkana tahuu qaba jee Rabbiin. An kaana yoo tahe inni kun, Waliid kun, zaa maalin abbaa qabeenyaa yoo tahe, wa baniin abbaa ilmaanii yoo tahe, amantii teenyatti duuluu qabaa? Ilmaanii fi qabeenya kana duuluu qabaa? Nu shakkaruu qaba malee. Eh? Muhammad sagantaa godhatee matatti hidhachuu qabaa? Izaa tutlaa alayhi aayaatunaa hogguu aayanni keenya ka qur'aanaa irra qara'ame Qaala ni je'e asaaxiirul awwaliina odu duroodhaa qur'aanaan je'e akkana jechuu qaba yaa Rabbi akka nuti isaa taane silaa akkana jechuu qaba kanaa galanni keenya kala ilmaan qaba ilmaan 10 qaba namichi kun dardara 10 qabeenyi xaa'if jiru Kan hin agarre Makka jiru. Horiin, dachiin, daldalli cufti kasaati beeka. Daldalli. Izaa tutlaa alayhi hogguu irra qara'amte aayaatuna aayanni keenya qur'aanaa qaala ni jee asaaxiirul awwaliina odu duroodhaa jee. Qur'aanaan odu duroodha jee. Silaa akkana jechuu qabaa yee anni. Akkana jechuun qabu waa. Silaa akkana jechuun qabu jechuudha. Sanasimuhu mallattoo isarra kaayuu jiraan. Alal khurxuumi khalaadaa isaatirra mallattoo kaayuu jiraan naaya. Khalaadaa isaa. Khalaada. Amma ati mee khalaadaa bar silaa wanni dhaqqabaa bar arbaa fi karkarrootu khalaadaa qabame. Rabbi namicha kana arrabsee akka jeen khalaadaa isaatirra funyaan isaarra hin jenne akkam funyaan bareedaa bar akkasimi funyaan hin jenne khalaadaa isaatirra mallattoo kaayu jiraannaaya khalaadaa isaa. Funyaan isaa jechuu isaatiif Rabbi khalaadaa jenne. Ati nama qeensa kee kanaan kottee yoo isin jenne feeta. Qeensa kee kanaan kottee yoo isin jenne feeta hoo? Kottee jechuun bara ati bineensa jechuu bara kottee hin jaan qeensa. Hidhii tee tanaan qottorroo mucaa qottorroo tee nurraa achi qabee yoo isin jettee ma jaartiin tee yookiin mucaan kee dhungachuuf akkana jette oo qottorroo tee nurraa achi qabee yoo isin jee kanaan qottorroo kami jaal? Kun qottorroo moo hidhii mee silaa? Arraba arraba hidhii tanaan qottorroo siin jaan. Rifeensa kee kanaan buukii tanaan sirraa buusaa taa'e yoo sin jee obboleessa kee irra mee taa'e buukii tanaan sirraa buusaa. Kun buukii moo rifeensa? Buukii jechuun bar wanni ti sila. Akkasii buukii yoo sin jee namichi si arrabsee bar. Buukii miti jechuudha. Ammaas Rabbi funyaanirraa mallattoo kaayaa jee. Qaama namaa kana keessaa bikki kabajamtuun eessa beektaa? Fuula. Fuulaa kabajamaadha qaama namaa kana. Fuula kana ka bareechee fuula godhu eessa beektaa? Fuula irra kabajamaadha funyaan irra kabajamaadha. Atii kana bar funyaan kana akkana si as baasa beektaa? Fuula irra funyaanii kabajamaadha. Funyaan kanarraa mallattoo kaayachuun maal jechuudha? Amala nama tokko laal gizee xiqqeessu feete. Naa kanni waan kiyya. Yoo naan kanne akkattiin sirraa fuudha funyaan lafa sirgee jettan. Maal jechuudha funyaan lafa riguun? Siin xiqqeessee jechuu bara. Yoo waan kiyya naan kannitu ee sirraa hin fuudha akkam akkamiin irraa fuuta? Akkatti ilaala lafa sirgee funyaan kee lafa sirgee jira. Bikkitti namni xiqqaatu funyaan jechuudha. Maaliif bikkitti nama xiqqaatu funyaan ta'e? Bikki kabajaatu funyaane. Qaamarraa bikki kabajaatu funyaane jechuudha. Si galee amma namni nu akkattiin gaalee si kaayalaa gaalee akkattiin funyaan si olee gaalee si kaaya sin jira. Bakka kabajamtuu beeka jechuudha. Bikki kabajamtuu funyaane jechuudha. Funyaan kanarraa mallattoo kaayee jee namticha kana Rabbiin. Kaayee bar gaafa lola Badrii jaan gaafa lola Badrii lola seenee gizee dhufu goraadeen asirra baqeessitee jaan. Hanga du'uu godaanni san irra ta'a jaan. Godaansi gaafa Badrii san ilaa hanga inni du'uu akkana funyaan irra ta'a jaan. Irra kaayee marra keenya Rabbiin. Sanasimuhu kun agartee amma. Sanasimuhu mallattoo irra kaayu jiraanna alal khurxuumi khalaadaa isaatirra funyaan isaatirra yoo feenes hiikkaa isaa jijjiirrume hiikkaa lamadaa ni qaba. Sanasimuhu ibidda keessa ni oofnaaya alal khurxuumi funyaaniin ibidda keessa oofnaaya funyaaniin akka funyaaniin lafa riinaa ibidda isaa funyaan ibidda keessa oofnaa jechuudha. Hin xiqqeessanii jechuudha. Yaa obboleessoo la hawla wala namni rabbi wajji wal lolu addunyaa tanaa wajjin rabbi wajji wal hin lolin nama yookiin firraa dhorkita yookiin firraa si dhorka wama lamaa bar nama akkasii waa takkaa sin godhu rabbi immoo yoo wal lolteen abbaan fedhe qabeenyi kee humnitti tee aangoo amma namichi kun aangoo qaba ilmaan dardara 10 qaba qabeenyaas akkasi qaba akkasimi laal rabbi akka yee laal tigire rabbi maa wajji wal lolin. Innaa balownaahum nuti ganda Makkaa kana beelaan mokkorree caamsaadhaan mokkorree Nabi Muhammad itti kadhatee yaa Rabbi ama 7 akka ganda Yuusuf san ganda Makkaa kanarra kaayi ka beelaa je'eeti beelaan ganda Makkaa kana mokkorreeya caamsaadhaan hongeedhaan mokkorreeya sababaa isaan kafaranitti sababaa isaan amantii didanitti. Kamaa balownaa akkuma mokkorretti ashaabal jannati warra iddoodhaa mokkorretti warra iddoo qabu warra naannoo Yaman kanatti. Warri tokko iddoo qaba. Iddoo hin agarre, ooruu guddoo qaban. Abbaan isaanii ooruu tana amatatti yogguu isiin oomisha irraa guure bakka sadi qooda. Harka tokko hiyyeessaaf fanna. Harka tokko immoo magaalaa geessee gurgurata. Harka tokko shanyii itti deebisa abbaan isaanii. Harka tokko shanyiidha. Harki tokko immoo magaalaa geeffatee gurgurata. Harki tokko immoo hiyyeessaaf fanna abbaan isaanii dur. Sanii abbaan isaanii yogguu du'e maal waliin jaan? Horiin kun xiqqashoo jaan, ilmaan keenya hedduudhaati waan hiyyeessaa alaa jambi kaayi jaan, amma booda waan hiyyeessaa hin jirtu akkanumaa bara ammallee mee horii abbaan irraa du'e ni kutaa laalaa irra hedduu. Maaliif kutana beektaa? Ijoolleen abbaa hanqatan, irra hedduu ni hanqatan. Azalaan uudan geessu jaan. Horiin irra gidee abbaan biraa kutee ni dhufii facaa bara. Ijoollee saniitutu karaa abbaa san sunnaa abbaan deemne irra hedduu ni qorqodan. Irra hedduu numa laalaa meeti horii abbaan gizee irraa du'e amata 2 booda hin jiru, one waa cufa. Amma ijoolleen tun hogguu abbaan du'e maal jaan? Abadan qabeenya kana akka abbaa keenyaa gowwoomnaa jedhan, abbaan keenya akkanuma faffacaasa maallaqa, akkanumatti hiraa. Kanaafuu nuti ijoolleen teenya hedduudha, horiin ifiifuu nu ijoollee teenyaa hin gahu, kabirootu nu barbaachisa, nuti kana hiyyeessa saniin kaninuu nutumaa adda qooddata jaan. Hono laal, nuti ganda Makkaa kana abaarii fi caamsaan mokkorre, hoongeen mokkorre, kamaa akkuma baloo naa mokkorre ashaabal janna, warra iddoodhaa. Iz aqsamuu, waytaa kakatan. Warri iddoo qabu kun abbaan gizee du'ee kakatan. Layasrimunnahaa, ni oomishanna jechuu, ayruu san ni oomishanna jechuudha kakatan. Musbihiina, wayta bariisaadha. Ganama bariisaadhaan osoo hiyyeessi hin dhufne wayta san hin agarre oomishanna jechuudha kakataniya. Kakatan. Bariisaa osoo hiyyeessin itti hin dhufne oomishnee adda galfanna jechuu kakatan. Walaa yastasnuuna, kakuu tana keessaa waa takka achi hin baafneya. Kakuu wallaahi ganama oomishannaa ja'anii kakatan kana keessaa waa takka achi hin baafneya. Inshaa Allah jechuu tanaan achi hin baaneya. Yoo Rabbii je'e jechuu tanaan achi hin baaneya. Tana keessaa achi hin baafne. Haasawa isaanii keessatti walaa yastasnuuna, istisnaa hin goone. Istisnaa jechuun waan takka jettee inshaa Allah, yoo Rabbiin jette jechuun keessaa baafte egaa istisnaa jedhanii. Istisnaa jedhanii. Dakhala al-qawmu illaa Muhammadun. Gizee tumma afaan Arabaatti ummanni cufti seenan eenyu malee? Illaa Muhammadin. Eenyu istisnaa goote amma? Eenyu istisnaa goote kaa? Eenyu keessaa as baaste? Dakhalu al-masjida, kulluhum dakhalu al-masjida illaa Ahmadu. Ahmad malee. Aadaatul istisnaa jedhanii jira naxwii keessa, aadaatul istisnaa jedhaniiti keessaa baafta. Adaa, siwaa, gayraa jedhaniiti hedduudha aadaatul istisnaan sun. Aadaatul istisnaa jedhaniiti keessaa baafta. Cufa dubbattee garii tokko keessaa baafta jechuudha. Amma waan dubbatan kana keessaa maal as baasan? Wanni as baasan hin jiru. Yoo Rabbiin jee, ati amma gizee haasawa haasoytu, haasawa kana keessaa waa hambisuu qabda. Kana goona, boru kana goona, ni bobbaana, chi dheeyna. Ganama ganamaan dheeynee banna dukkaana keenya boru subiidhaan, boru guyyaan ayyaanaati. Akkasii boru guyyaa subiin dheeynee haasownaa yoo jettee, amma haasawni kun maal ta'a? Haasawa raqa raqarraa ka'an ta'a jechuudha. Raqa. Nama baktii nyaatee baktii irraa ka'e ta'e. Yoo jettee hoo istinaa goote, inshaa Allah yoo jette immoo egaa Rabbitti dubbatte jechuudha. Haasawa kana Rabbii keessatti dubbatte jechuudha. Yoo Rabbiin taate. Yoo jette dubbiin teessan bareedduu jechuudha. Dubbiin haasawte san. Amma jarri kuni boru ganama murannaa malee waa takka istisnaa hin goone. Walaa yastasnuuna, waa takka keessaa hin baafne. Inshaa Allah hin jenne. Faxaafa alayhaa, hono laal. Itti dhufee yaa eeruu sanitti xaa'ifun, dhufaan tokko. Xaa'ifun azaabni min rabbika Rabbii keetirraa tahe itti dhufeeya. Wahum haala isaan naa'imuuna hirriiba jiran. Haala isaan hirriiba jiraniini azaabni itti dhufe jechuudha. Hamadayni dhukkee irraa kaase. Faxaafa alayhaa itti dhufe. Xaa'ifun azaabni min rabbika Rabbii keetirraa tahe owroota san itti dhufe. Wahum haala isaan naa'imuuna rafu jiran. Isaanii rafu jiru jechuudha. Namni rafatee namni rafu jiru dagatee jechuu waan takka beeka. Quban qabu. Fa'asbaxat ni taate ooroonni isaanii san kassariimi akka oomisha oomishamee adda galee adda dhumee san akkas ta'ee oomisha tokko ka adda guurratanii goggogee qaaccawee achi buutee ta'ee akkas ta'ee akkas. Fa'asbaxat ni taate iddoon isaanii yoo oowroon isaanii san kassariimi akka oomisha nagarree adda dhume, adda gale, adda qooddatanii adda gale akka oomisha sanii taate. Quban qabanii isaan baay'ilama san guutuudhaaf fatanaadow walin lallaban musbihiina wayta bariisaa kana walin lallaban. Kunis kaan kaase, kunis kaan lallabe, walin lallaban. Eessa deemuuf? Ooyiruu san deemuuf. Ani gduu aboo haa ganamnu, ani gduu ganama jedhanii walin lallaban. Alaa harsikum ooyroota keessanii ganama. In kuntum saarimiina yoo dhugumattuu nama oomishachuu deemu taatan itti ganamaaya. Itti ganama. Yoo ganama hin dheyne bakka san booda hiyyeessaa dhufee nu cinqaaya. Yoo oomishachuu irraa qabaattan itti ganama. Ani gduu ganama. Alaa harsikum oowroota keessanitti ganama. Ganama itti ganama. Itti ganama. In kuntum yoo dhugumattuu taatan saarimiina kan oomishatan taatan itti ganama. Yoo itti hin ganamne booda hiyyeessi dhufee ganama achi nu cinqaaya. Waqadow fanxalaquu ni deeman gama oowrota isaanii wahum haala isaan yatakhaafatuuna walitti hasaasan. Sagaleen tun akka hiyyeessi hin dhageenyeef hiyyeessi faa hiyyeessi bar ganduma ollaa faa dhaba ganduma ollaa kana olluma faa hiyyeessi kabira biroon dhufee fanxalaquu ni deeman gama oowrotaa wahum haala isaan yatakhaafatuuna walitti hasaasaa hasaasoo ta'an walitti hasaasaa suuta sagalee qabanii jechaa gartee suuta maal jedhanii walii hasaasan? Hasaasiin tun maal? Hasaasiin tun maal jetti beektaa? Allaa yadkhulannaha al-yawm akka hin seenne har'aan tana. Alaykum isin irratti miskiinun hiyyeessi ooyruu sana akka gad hin seenneya. Hanga dandeessan dhorka. Hanga adda qooddannu akka hiyyeessi hin seenne. Akka hin seenne. Allaa yadkhulannaha al-yawm akka hin seenne har'aan tana alaykum isin irratti miskiinun hiyyeessi akka hin seenne. Hiyyeessi kun karratti dhufa. Yoo isaan dhufanis hanga adda qooddannu akka hin seenne. Akka hin seenne. Waqadow ni ganaman. Alaa hardin hamileedhaan ganaman. Hamilee akkam? Qaadiriina nagarre oomishachuu ni dandeenya jettu. Oomishannee midhaan kana alaa ni galfanna hamilee jettuuni ganamaniyaa. Gartee maa? Hamilee oomisha kana alaa galfachuu ni dandeenya. Wanni hin agarree oomisha kana alaa galchuu nu dhoorku hin jiruu. Hiyyeessaa mi'ee fuula keessa kaballa. Namni biroo jira? Hin jiru. Nama biroo hin jiruuti hamileen agarree oomisha kana alaa galfachuu ni dandeenya jettu hamilee kanaatiin deeman. Hamilee baqqaa jechuun ni dandeenya jechuun. Waqadaw ni ganaman alaa hardin hamilee irratti hamilee akkam jettu qaadiriina ni dandeenya oomisha kana alaa galfachuu ni dandeenya jechuudhaani ganaman. Falammaa ra'awhaa hogguudhaa oorota isaanii san arkan qaaluu ni ja'an innaa ladaalluuna nuti nagarree. Ooroota keenyarraayi karaarraa bannee jedha. Karaa ooruu teenyaa sanirraayi bannee meeynee jedhan. Aboo ooroonni keenya meeyse jedhe. Bikkummaan dhaabbatan sana oorota isaaniitii barsila. Bikki dhaabbatan san duruu Rabbiin kassariin godhe kassariin. Oomisha adda qooddatanii adda gale. Dachii waa takka hin jiru. Dachii hamadayni wal qixxaattee bar dachiin. Bakkuma ooroota san dhaabbatanii kijaan innaa ladaaluu nuti karaarraa meeynee jedhan. Boo karaan ooyiruu teenyaan nama baasu eeysa jedhan. Hayyee karaarraa meeynee waliin jedhan. Falammaa ra'oohaa hogguudha ooroota isaanii san arkan bakka ooyruun isaanii jirtu san hogguuchi gahan qaaluu ni ja'an innaa ladaalluun nuti nagarree karaarraa jallannee ja'an. Karaa ooroota keenyan nama geessurraa jallanne karaa malee deemaa jirraa kara nu dachaasaa ja'an. Hangasumatti gizee akkana ja'an mallattoo arkan bakkattoon dhaabbatan kun ooroota isaanii ta'uu beekan. Achumatti gaa ammaas maaliif deebisan? Iyyuu eegalan. Bal nahnu mahruumuuna. Nuti bar dalayneeti irraa agabnee jedhan. Dalayneeti hojjenneeti irraa agabnee. Bal nahnu bar nuti jedhan. Dalaynee laffaaneeti mahruumuuna. Oomisha isiidhaa dhoorkamnee jedhan. Oomisha isiidhaa dalaynee dhoorkamnee. Laffaanee nyaachuurraa dhoorkamnee. Irraa anu agabsee Rabbiin sababaa dilii teenyaatiin. Sababaa badii teenyaatiin bar nuti irraa dhoorkamne. Mahruumuuna bar ni dhoorkamnee jedhan. Dalaynee laffaaneeti nyaachuu dhoorkamnee jedhan. Bal nahnu bar nuti mahruumuuna ni dhoorkamnee bar. Nyaachuudha dhoorkamne. Oomisha isii dhoorkamne sababaa badii teenyaatiin irraa agaffamne jedhan. Qaala jee awsaxuhum irra aaqilli isaanii ka isaan irra aqlii qabu jira isaan keessa namni kun wal qixaa miti. Alam aqul lakum an isiniin hin jenne hogguma isin hin agarre miskiina waa takka itti hin kanninu miskiina dura achi dheeyna hogguu jettan san Lowlaa tusabbixuuna aboo towbadhaa isiniin hin jenne dili jirtanii dubbii tana irraa deebi'aa ani isiniin hin jenne duraanuu us jettanii na afaani qabdanii ija natti hin mummurre an duraanuu isiniin hin jenne jeen nama kana keessa bar tokko wayyaan numa jira ni sodaata malee yoo nama dubbadhe na xarrazani አሁን ከተናገርኩኝ በአንድ ፍርማ jeetuma cal jeetuma baqa noo jira baqa yoo noo jira bar yoon dubbadhe immoo በአንድ ፍርማ nu godhanii ታዲያ ምንድን ነው ዝም ዝም ማለት ቀጆ ነው jira bakka iyyuu አሁን ከተናገርኩኝ ውይ አለቀልኝ። ወረቀቱ እስከ ቤት ድረስ ነው የሚመጣልኝ። የምን በዛው እንዳትመጣ ከጆ si ariinee kajoo ilaa manni dhufaaya duuba maal Jee kajoo numa hin jiru gizee namni sharrii mareetus taa'eetuma mataa dhaabee eegu. Laalamma qaala jee bar awsaxuhum irra aqilli isaanii kije alam aqul lakum ani isin hin jenne hogguu isin hiyyeessarraa agabse hiyyeessaan kan turan lowlaa osoo tusabbixuuna aboo rabbii keessan osoo qulqulleessitan astaghfirullah osoo jettani Osoo Rabbii qulqulleessanii subhaanallah osoo jettanii oo subhaanallah jaa subhaanallah astaghfirullah oo astaghfirullah jaa tawbadhaani osoo tawbattanii isin hin jennee yaa. Qaaluu jaan ammaa wayi diddii ammaa wayi diddii miti subhaana rabbinaa jaan. Garteema egaa rabbii wayi dabra ammaa wayi diddii gartaa boo dhugaa keeti ammaa wayi diddii qaaluu jaan subhaana rabbinaa. Way dabarti. Namtichaa kijeenyaan aboo haati ayyoon tiyya duutee way sabrii naan jette jennaanu ammaa way dabartii miti rabbi sabrii si haa kennu jeenye. Siyaasa barsiisuun way dabarti. Toobaan bar numan du'in malee numa jirti yerammaas. Jarri hogguma kanaahu ammaa toobanne qaaluu ja'anii subhaana rabbina qulqullummaan ka rabbii keenyaati. Qulqullummaan ka Rabbii keenyaati inni nu miidhuurraa nu miidhuurraa qulqulluudha nutti roorrisuurraa qulqulluudha. Inni nutti hin roorrifne, innaa kunnaa zaalimiin, nuti fi roorrisee nuti zaalimaa jedhan. Tawbatan moo hin tawbanne? Kanuma hor tawbaa jechuun isaa miti nuti hin jenne immoo. Qaaluu ja'an, subhaana, qulqullaawee jira, rabbinaa, gooytaan keenya qulqullaawee jira, nu miidhuurraa nutti roorrisuurraa qulqullaawee jira. Nutti roorriseeti miti, yaa dachii tana akkana hamadayaan fixeef qulqulluudha inni, nutti roorriseeti miti, yaa nutti roorrisuurraa qulqulluudha. Innaa kunnaa, nutii teheeya, zaalimiina, warra fitti roorrise teheeya, nutii if miidhee jaan. Beekamoo hin beekne? Amma nu jalaa haftee, yaa nu jalaa haftee teenya badiin nuti nuu kaafataa jee bar jabeenyaa bar kun. Fa'aqbala, garagale, ba'duhum, gariin isaanii, alaa ba'din, garii irratti, yatalaawamuuna, wal zigaaluudhaaf walit garagalan. Ati ka durii dubbii tanaa dura marii akkana fokkottuu kan fide, ati dura qorqoda waan abbaan keenya dalagu sanirraa nu meeysitee yaada kana kan fidde ati. Duba ani isinini maredhe malee dirqini isini kanne, ka tole naan jee ati ee jettee na jalaan qeeballe ja'anii ifiif wal zigaalu seenan jechuudha. Ati ka dura fidee, ati ka qeebale, ati ka waan kana ni goona je'e ja'anii ifumaaf wal zigaalu seenan. Fa'aqbala, garagale, ba'duun, gariin isaan, alaa ba'din, garii irratti, yatalaawamuuna, wal zigaaluudhaaf walirra garagalan. Haasawuma akkanaa ka dura nuu mareete ati, anniin mareedhe malee ati maa na qeebaltaa? Qaaluu jaa, yaa waylanaa, yaa halaaka keenya, yaa hongoo teenya, innaa kunnaa, nuti taanee jirra, xaagiina, jallatoo taanee jirra. Dhugumatti nuti jallatoodha, yaa ummata jallaadha, ummata karaa abbaa isaanii irraa maqe, sunnaa abbaa gad lakkise, ummata jallaadha jedhan. Asaa, dhugaadha, rabbunaa, goytaan keenya dhugaadha, an yubdilananaa, bakka nuu buusuun, sababaa nuti toobanne kanaan. Sababaan nuti toobanne kanaan Rabbiin bakka nuu buusuun dhugaadha. Khayran minahaa, ta eewruu teenya irra caaltu. Ta eewruu teenya irra caaltu. Innaa, nuti, ilaa rabbinaa, gama Rabbii keenyaa akka bakka nuu buusu, raagibuuna, kajeeloodha yaa. Kajeeloodha. Kajeeloodha jedha. Asuma dhaabnu? Kazaalika al-azaab. Azaaba akkana fakkaatu kana, azaaba nagarree jara kana buusne kana ka kana fakkaatu warra Makkaattis buufnaaya, warra Makkaattis ka kana fakkaatu irra buufnaaya. Warra Muhammaditti amma ija babaasu kana azaaba akkana fakkaatu itti buufnaaya. Wal azaabu al-aakhirati, azaabni ka addunyaa kanarra ka aakhiraatutu, akbaru, irra guddaadha. Law kaanuu ya'lamuuna, osoo beekanii, azaabni ka addunyaarra ka aakhiraa irra guddaa osoo beekanii silaa hin agarree ni tawbatanii jedhe. Asitti dhaabna. Subhaanaka Allahumma hamdika, nashhadu an laa ilaaha illallah, astaghfiruka Allahumma wa natuubu.